Kam jirtan kabajam tota or doftota maati ODM du kenna raf kabanne yani isim brangin nam maru masaganta kenna ti nufana turam du kenna harratin hongen gammo jibale ke satti mudate lubuna mafi lowan heddu gala fajjuti wan tarkam fatef pirmanna na tantama umma tafta sifam wakka kabu himamum ni mare bakka boota ummatam witile hunde fama komishini mari biyole saraka su media le motumma gabasum ademsi mari biyole sa karor fame kunis yota daddatin ke kama jiraachum artin badadina sochi kondal tonisa widia hawasum marata san ke kufin kasmas motumma ni topya basi base bakka busuf bajeta dabalata berri biliona dibato ko didami la magafachu wal duraduban kan sin brange nutam maruma saganta ke natti nufana turam Hongen gamoji bale ke satti mudate lubuna mafi lowan heddu gala fachutti wan targa fatef firmanan atantama ummata aftas famu kabajechun qerron godina bale dubbachu turaga hamim no le gamoji bale ke satti argaman heddu tim erachu bonati wal kabate na mafi lowan horsi se bulto tarra mitan chima gaha jirachu madden ken imani kisa samni guddan kakabu sangamatti kamni tiye fanno gaha kennef akken jirre dubbatum kama biye bulcha jirun birmanan ama barbadame dakaba fiya kanjirre keron kunnin ibsanirum ibsagama motum matin behen dan kum tala kuma jafi dibasa de tiftorbam anota godina le baletti rafsa jirachu to era biram kunista ula milen sababa kana midaman la kofsam ba eta urdu fem igarti gama motum matin tasfa mu fif karor fame walanga chufi ga ta u dabu satu ibsamiram bala honge fim bela kana jinatti projectin garagaram anota godini chake sattim adefsi fama jirum mata ke fi kabenya sarra bukisun kenya male dirre ratti facasa jiraachu jiraattonni komataniirum anaharanna bullu ganda shawwa jedhamun beekamutti projectin jallisi laga weimal kanabba qabeenyam alamayyo katama jedhamun durfamum abbooti warra lakkoofsaan danuta'an beenyamalee akka bukkisa himum projectin bu'uuraalee misooma kan ummataa ta'us akka heera mootummaattin beenyaan ummataaf kafalamu qabu osoo hin kaffalamin ummanni waan qabu irraa bukkifamee dirre ratti facaafamuun rakkoo jireenyaatiif saaxilamee jira jechuun dubbataniirum Anni mare bakka bu'oota ummata wixine hundeeffama komishinii marii biyyoolessaa raggaasisu miidiyaalee mootummaa gabaasaniiru. Adeemsi marii biyyoolessaa karoorfame kunis hayyoota adda addaatiin qeeqamee jira. Fudhabummaa fi haqummaan isaa gaafii keessa jira jedhamuun yaadonni garaagaraa hayyootaa fi xiinxaltoota siyaasaatiin irratti ka'aa kan jiru. Komishinii marii biyyoolessaa ilaalchisee anni mare bakka bu'oota ummata yaa'ii gaggeesseen wixine isaa raggaasifamuu fi miidiyaalee mootummaaf gabaasee jira. Anni maricha yaa'ii adeemsisa. Kanan witineen mana marii ministeerotaatti dhiyaatem sagalee mormii 13 sagalee dhoowwannaa tokkoo fi sagalee caalmaan mirkaneessuusaa gabaafameera. Komishiniin marii biyyoolessaa kun komishiinaroota 11 kan of keessaa qabu yoo ta'u komishiniin kunniin yeroo ummataa paartiilee siyaasaa fi dhaabbilee siviiliitiin af yaa'ii mana maree bakka bu'oota ummataatiif kennamaniin af yaa'ichi mana marichaaf akka dhiyeessu witineen raggaasifame kun ni ibsa. Yeroo kaadhimamtootaa fudhatee aangoo muuduu kan qabu af yaa'ii mana maree bakka bu'oota ummata akka ta'e ibsamee jira. Komishiniin muudaman mirgoota akka himata fudhabuun hindaa fi faayidaalee garaagaraa akka qondaaltota olaanoo mootummaatti isiniif eegamuuf kanneen biroon akka raawwatamuuf labsii kana keeyyataa 15 jalatti kaa'amee jira. Komishiniin marii biyyoolessaa jedhame kun waggoota 3 kan turu yoo ta'e akkaataa barbaachisummaa isaatiin turtiin yeroo dheeratuu kan danda'uuf aangoo dheeressuus kan qabu mana maree bakka bu'oota ummata akka ta'e ibsameera. Komishiniin kun sadarkaa garaagaraatti mota wal-dhabdee biyya irratti marii kan gaggeessu yoo ta'u bu'aa marii sanii fi hojii irra oolmaa isaa irratti gabaasa mootummaaf akka dhiyeessu ibsa. Mootummaan Abiy Ahmed bu'aan marii hojiitti akka hiikamuuf akka aangoo qabus ibsamee jira. Kanaan wal qabatee komishinichi walabummaan isaa gaafii keessa kan jiruu fi umrii sirna aangoo irra jiruu kana dheeressuu malee bu'aa qabeessa miti jechuun xiinxaltoonni siyaasaa dabalatee waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baaseera.
Partin Oromia bulchajiru wal ibde fi wal himanna kondaltuni da bicha motum manani charatti e sanirratti mariachun wali galte ragahu ipsem partin badadina oromia ipsaba senti bana kata misensor ni parti chafin kondaltoni olano biyetti dimma oromia ratti tasan kekeram sera aluman tibana marsale media hawasa ratti mulatem riyakantan ilalla mirajedam ipsichi da bichi basem gafin kamum akata hojmata fi ademta parti akake summa ujachun ademti nan ala hundi dogoggora ta ofin hata tamana karabatu kallatti ka eram tibana kondaltoni da babi ya bulchu murasni din managenya fi malamaltum majira jedanim idiya hawasa ke sumayu facebook irratti atfidun hima turanirum jecha misento ta boti gada karayu ratti rawatem motumma hidatto ta himatus kondaltoni kunnen garom chata nagenya motumma ti kuba kabanirum kan ordofun hoganse olana party badadina oromia walgeita usa da bichi sabaten bekti seram tabi filanno marsaja fan bakka parti le mormitu irra fan rattim gale jal margate nani chabul chajiru kun jecha misenso tabbo ti gada karayu akka koda tamuratti wali gala mu ipsem walgahi kan ratti bulchan Ethiopia ministry mumim Abiy Ahmed ratti irma chu sanistem walgahin kunin kore hojira wachif tura bicha me ka kerma chi ze him be kamum sabamni jo gondal to takana media was matti akka bahani dubatan dirke fatti be kamu batus sochin tasan ibata tisu arinta ame ne akekam tatengiddu kana hoggana giddu mufifi wal dibden akkajiru akkasumas akkata dabichira rakko ke safuru ratti hankine akkajiru akeka hanjedanis jiru Ministeri Malakam sababa warana kaba Ethiopia tigeggeen basin dabalata wani sabar bachisef anamari ministero taf bajeta dabalata berri bilena dibato kofi tigdami lamata uga fateram ministeri ci akabeksetim sababa warana mudaten basin dabalata barbachisufi elimotuman walitti kabun kafalti gafata fedefun ulfata wantef kasumas basi dabalata jirum bajeta addaddatin walitti fidun debsun wan hindandamnef dabalata gafateram ajanni dabalata kun negenya biya guf de kersana momam lammi warana ni fim olitti buinsan mitan irage ne bisani bayana ci su fim hoji motum makro rawachuf kana urtau ministeri ci mera warani na no tigray ke satte galem gato ko dura ture garana no amara fim afariti bulachun manchati gudda kan ge se otum motum ma bati gudda basi su dinagde biyati ratti di pa gudda ge su sat himamam warani chan wal kabate basi jiru hagu guf baradar bes bajani dabalatam ribili na diktami jatu ka taum ragawunsa niyada tamam yerosana barakuma lama fukula sadim sabamni sami tokko basin warana gababiyatti timudatef barbachisum lammile gogisa midamani fim warrake isarira ukani fi kanen defi anif degersa kuya gochuf covid kula sagalitti sufim taodi esuf kafaltira wochu akature himame ture bajani dabalata barakana ministeri chigafate amom isakambara darpen dacha furin chalam gafin niyate kunis manamare ministero tani lallamem harrama biyatti tifkan niya tuyo taum mata iwa argate kalati man hojirra kanolu tau sa ministeri chimera baradar pito piyam barakuma lama afkura fur sena ke sati yero jel kabaf bajata gudda ragga siste ajani biyati yero da gara yero tika ngudda ta demo yo taum ajani barakanam garu ri bilina dibashani fi jata mito kuta e manamare bakka buto matan ragga amiram unis bajata barakuma lama afkura sa dirra ri bilina sadita bishani chalma kangabu yo taum ena biyati ke sati isa olana teram bajani amma dabalatan gafatame gafaitti dabalamommo bri biliyena dibba jafi saddeetta matau saatim kobajamto ta ordofto ta mati odiem dunke narraf kabanne tiyannim kana fakkatam dubrotin angawlitti debinotti nagaannuf turam